Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Harka fuunee daawwattoota keenya kabajamoo, an Hamzaa Najjaash. Tun oduu bulchiinsa mana keenyaati. Itti gaafatamaan bulchiinsa mana keenyaa Obbo Baabaa yookaan Abbaa Hamzaa dhimma soomanaa irratti jiraattota mana keenyaa mariisan. Marii tana irratti itti aantuun bulchiinsa mana keenyaatii fi itti gaafatamtuun faayinaansii mana keenyaa Aadde Ummaa yookaan haati Hamzaatis hirmaataniiti jiru. Namoonni dhimmi mana kanaa na laallatan hundumtuu walgahii kana irratti hirmaataniiti jiru. Mana keenya keessatti akkamitti soomanuu qabna jechuu irratti ibsa bal'aan itti gaafatamaan bulchiinsa mana keenyaa Obbo Baabaa irraa akkuma kennameen, hawaasa bal'aa irraa mormii cimaan isaan mudatuun dhagahame. Nuti akka daa'immanitti yeroo soomanaa kana mirgi soomanuu nuuf kabajamuu qaba. Dhugaa, soomanuu dirqama hin qabnu. Garuu yoo nuti jaalanne nuuf hayyamamuu qaba. Sababnis sawaabni nuti hojjennu sawaaba bulchiinsa mana kanaa waan ta'eef, gaafa guddannillee soomanaatu nu eeggata waan ta'eef, muuxannoo nuuf taha. Agabaastuun teenya Hilwaan akkuma as gaditti isiniif gabaasti. Galatoomii, Hamzaa keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan, daawwattoota keenya kabajamoo? An Hilwaa Najjaashi. Bulchiinsi mana keenyaa soomana akkamitti akka soomanuu qabu irratti marii taasise. Marii tana irratti ibsi bal'aan bulchaa bulchiinsa mana keenyaa Obbo Baabaadhaan kenname. Tana irrattis mormiin cimaan isaan mudachuun dhagahame. Sababaan mormii tanaatis soomana keessa halkan rafaa bulanii guyyaa nu loluu fi nu reebuun nurraa haa dhaabbatu kan jedhu ture. Akkasumas soomana osoo soomanuu dandeenyu hiraaba nu kaasuu diduu fi lolli daangaa dabare kan dambii bulchiinsa mana keenyaa hin eegganne qaaxiraa wajjin wal qabatee qabeenya mana keenyaa kan akka birciqqoo, barraadaa fi meeshaalee manaa caccabsuun faayinaansii irratti waan rakkoo fiduuf kunilleen akka dhaabbachuu qabu yaada isaanii ibsataniitu jiru. Guyyaa nuti hin soomanin nyaanni keenya akkaataa dambii ittiin bulmaata mana keenyaa eegeen nuuf laatamuu qaba. Fakkeenyaaf, nyaata daa'ima miidhu kan yeroon itti dabare nuuf kennamuu hin qabu, yoo fayyummaan isaa ogeessaan mirkanaawe malee. Teessoo tana irratti itti gaafatamtuun dhimma daa'immanii bulchiinsa mana keenyaa daa'imni Aqsaa Najjaash mormii cimaa dhageessaniitu jiru. Yaadni mormii kana fakkaata. Kabajamoo Obbo Baabaa, bulchaa bulchiinsa mana keenyaa, kabajamtuu Aadde Harmee, itti aantuu itti gaafatamtuu bulchaa fi faayinaansii mana keenyaa. Carraa naaf kennameef maqaa bulchiinsa mana keenyaatiin isin galatoonfachuun barbaada. Isin haadhaa fi abbaa kiyya waan taataniif isin kabajuunis dirqama. Garuu hawaasa bakka bu'eetiin as ta'a waan ta'eef yaada hawaasaa dubbachuunis dirqama. Kabajamoo Obbo Baabaa, laalaa laalaa ilkee tiyya tana. Deem buskuta bitadhu osoo naan jedhanii buskuta sukkarri ilkee tiyya keessa rakkoo galchee jira. Rakkoon na mudatte tun dhaloota namootaa miidhuu hin qabu. Yaadni kiyya kan xumuraa, yeroo nyaataa dabarsanii nu dheeressuun haa nurraa dhaabbatu. Yoo soomana soomanuu, yoo nyaatan nyaachuu. Khalaas. Yaanni waan na dhaggeeffattaniif galatoomaan isin jechuu barbaada. Galatoome, Aqsaa teenya. Daawwattoota keenya kabajamoo, oduun ammaaf qabnu tanuma. Gara istiidiyoo guddichaatti isin dabarsina. Hamzaa keenyaa wajjin turtii gaarii. Hilwaa teenyaa, galatoome. Dhaggeeffattoonni, hawaasni musliimaa martinuu baga ji'a Ramadaanaatiin isiniin ga'e isiniin jennee jirra. Oduun arraaf qabnu tanuma, nageetti nuuf tura. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.